Presidentin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa konkolaattota fe'iisaa waldaa aksiyoona geejjibaaf loojistikii gadaa hojii eegalchiisan. Sagantaa kanarratti Abiyyi Caffee Oromiyaa Adde Saadaa Abdurrahmaan dabalatee hooggantoonni olaanoon naannoo Oromiyaa argamaniiru. Bara 2006 konkolaattota 3 fi humna namaa 15 caalleen hojii eegalee yeroo ammaa kanas sochii dinagdee naannoof biyyaa cimsuuf konkolaattota fe'iisaa 150 gara biyyaa galchuun hojii eegalchiiseera. Sagantaa kanarratti walitti qabaan boordii waldaa aksiyoona geejjibaaf loojistikii gadaa obbo Namarraa Bulii milkaa'inoonni waldaa aksiyoona geejjibaaf loojistikii riifoormiin dinagdee naannoo Oromiyaa milkaa'aa jiraachuu kana agarsiisedha jedhan. Jijjiirama biyya lassaa hordofuudhaan abbati geejjibaaf loojistikii gadaa murtii fi tarkaanfii hooggansi jijjiiramaa fudhateen kasaaraa keessaa ba'ee daandii jijjiiramaa keessa seeni hojjechuuf tattaafachaa rakkoowwan walxaxaa keessatti naannoo rakkisaa dabalatee itti gaafatamummaa fudhachuun tajaajila kennuun sochii guddinaa taasisuu irratti argamu. Qaama jijjiiramaa damee geejjibaa fi loojistikii kanaa kan ta'e konkolaattota fe'umsaa 150 guyyaa har'aa hojii jalqabsiisuu fi sagantaan geggeessaa jirru kunis firii jijjiirama biyyoolessaa fi kaka'umsa pirezidaantii bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kan maddedha. Kanaafuu yaadame isaa irraa eegalee hanga qabatamaa raawwii mul'atutti deeggarsi mootummaa naannoo Oromiyaa nuuf taasisee fi maqaa dhaabbatichaatiin irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Qabeenya dabalataa akka fiduuf hojjettoonni waldichaa naamusa olaanaan hojjechuu akka qabanis hubachiisaniiru. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa mootummaan naannoo Oromiyaa dirree dinagdee hundarratti hojii milkaa'aa hojjechaa jiraachuu himan. Kunis immoo dirree wal dorgommii sirrii waan uumameef sochii dinagdee keessa gallee jirra jedhan. Mootummaa jijjiiramaa asitti deeggarsa addaa waliin ta'an dirree wal dorgommii sirrii. Dirree namni hundumtuu qixaa keessatti hirmaatu bilisummaadhaan itti yaadee hojjetu bilisummaadhaan fedhii isaatti milkeeffatu waan dirreef akka naannoo keenyatti sochii dinagdee bal'aa keessa galee jira. Hojii hangammaa hojjetameenis bu'aan jajjabeessaan argamu himaniiru. Miiranni danda'amaa horachuun carraa dinagdee of harkaa qabnu hubachuu fi hooggansi dinagdee hoogganu eegaluun milkaa'inoota argaman ta'us himaniiru. Sabboonummaan Oromummaa tokko ifuun kan irra jiraatu dinagdeedha. Qabeenya horachuudhaan isa kana keessatti seektara hunda keessatti iyyuu oomishaaf oomishtummaa dabaluudhaaf oomishaaf oomishtummaa nuyi gaggeessinu immoo baay'ina kan qabu qulqullina kan qabu ariitiidhaan kan hojjetamu akka ta'uuf xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Isa kanaanis bu'aa jajjabeessaan argameera. Bu'aa jajjabeessaa jennu malee bakka ga'uu qabnuu fi dorgommii guddaa addunyaa irra nurra jiru faana wal bira qabne yeroodhaan karaa fagoo irra kan jirruu fi ammas hojii cimaa qabsoo cimaa tattaaffii cimaa kan dhugaafatu ta'uusaa sirriitti hubatamuu danda'u irra jiraata. Sochiin dinagdee irratti jalqabne waan gurguddoo sadi nutti agarsiisee jira. Tokkoffaa fi inni duraa hin danda'amaa hiyyummaaf duubattafummaa injifachuun hin danda'amaa hiyyummaaf duubattafummaa hiikuun hin danda'amaa abaarsa miti. Karaa sirriidhaan yaadnee hojjenne dafqinee hojjennee hojjenne hiyyummaan injifatamuu akka danda'u nutti agarsiisee jira bu'aan arginu. Kanaaf inni tokkoffaan arganne kan lammaffaa fi murteessaan humna uummata keenyaa humna naannoo keenyaa hanga tokko hubachuuf nu gargaaree jira sochii nama yoonaa kun. Potenshaala guddaa akka qabnu carraa guddaa akka qabnu humna guddaa akka qabnu nutti agarsiisee jira. Sadaffaa fi inni murteessaa hooggansi mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaadhaan jiru hooggansa dinagdee ta'uu jalqabee jira. Hanga tokko dinagdee hoogganuu jalqabnee jira. Milkaa'inoota gama dinagdeen eegalame kana dareen cimsuun murteessaa ta'us pirezidaant Shimallis Abdiisaan hubachiisaniiru. Uummanni keenya dinagdee irratti jabaatee hojjechuu qaba. Barnootaaf teekinooloojii irratti jabaatee hojjechuu qaba. Sirna irratti jabaatee hojjechuu qaba. Kana yoo goone. Dhaloota dhufuuf Oromiyaa cimtu Itoophiyaa cimtu dhaalchisuu dandeenya. Kana yoo hin goone kufaatii ammana hin jedhamneef saaxilamuun keenya nuun. Kufaatii ammana hin jedhamneef akka hin saaxilamneef yaada haaraa burqisiisuudhaan raawwii qabatamaadhaan tarsiimoo ifa ta'een xiyyeeffannoo keenya
wajah gamaf gamana jirun utu in abatin kallatti mara wajah amutun asifachin jadin ija kenya hujii dinagdeerra ija kenya hujii ijoollee kenya barnootaaf teknoolojiidhaan qopheessurra ija kenya hujii sirna cimaa ijaaruurra buqqisuu nurra hin jiraatu. Tumura ratis qaamolee milkaa'ina waldaa aksiyoona geejjibaa fi loojistikii gadaaf gumaachaniif beekamtiin kennameera.